Ani buna hin dhuguu garaa kutadheera. Buna kee lammaffaa eegaa kakadheera. Jechi dachaan isaa buna kee lammaffaa kan jedhudha. Soorgoon isaa buna dhugaatii dhiiseera kan jedhu ta'a. Sookoon isaa immoo buna kee isa lammaffaa hin dhuguu kan jedhudha. Harka fuuni akkam jirtu? Kun viidiyoo barnoota afaan Oromoo sookoo fi soorgoo yookaan immoo cigoo kan jedhudha. Viidiyoo kanaatiin maalummaa cigoo, faayidaa cigoo akkasumas immoo barbaachisummaa isaa fi fakkeenyota cigoo kan ilaallu ta'a. Maarree isinis YouTube chaanalii keenya Subscribe, Laayikii fi Sheer gochuudhaan hanga dhumaatti nu faana tura. Sikeendii tokko qofaa waan isinitti fudhatuudhaaf viidiyoo kana osoo laayikiin godhin bira hin darbina. Kallattiidhumaan gara viidiyichaatti dabarra. Cigoon akaakuu afoolaa keessaa isa tokko yoo ta'u, jiruuf jireenya uummataa keessatti seenaa, aadaa, duudhaa, jaalalaa fi jibba, gaddaa fi gammachuu, amantaa fi shakkii, waliin jireenyaa fi waldhabinsa, tokkummaa fi garaagarummaa, tolaa fi hammeenyaa fi kan kana fakkaatan ibsachuudhaaf bu'aa guddaa qabaa'edha. Kana malees wanti dubbannu sirriitti akka ifa ta'uu fi fudhatama akka argatuudhaaf nu gargaara. Cigoon garee jechoota gaalee yookiin himaa ta'ee dubbii dachaa ta'e kan of keessatti qabatudha. Dubbii dachaadhaan dabaalamee kan ibsamudha jechuudha. Dubbiin dachaa kun cigoo afaan Oromoo keessatti yeroo baay'ee walaloo cigoon ittiin ibsamu keessatti bo'oo isa gara dhumaarratti argama yookaan bo'oo lammaffaa irratti kan argamudha jechuudha. Dubbiin dachaa kunis ergaa lama dabarsa. Tokko ergaa ifaa fi fuullee jiru kan soorgoo jedhamee beekamu. Inni lammaffaan ergaa dhoksaa yookaan icciitii of keessaa qabu yookaan sookoo jedhamuudhaan kan beekamudha jechuudha. Kana lamaan dabarsa cigoon. Ergaa isa jalqabaa yookiin soorgoo baasuun salphaa yookiin yaada walalichaa irratti kan hundaa'e yoo ta'u, inni lammaffaan yookaan sookoon immoo qabiyyee walalichaa irraa waan bu'uura hin godhanneedhaaf irra deddeebiin dubbisuudhaan ergaa dhokataa yookaan immoo icciitii isaa argachuun kan barbaachisudha. Soorgoon ergaa walalichaa irratti kan hundaa'u yoo ta'u, sookoon immoo ergaa walaloo irraa adda ba'uudhaan gabaabsuu, dheeressuu, jabeessuu, laaffisuudhaan kan argamuu danda'udha jechuudha. Irra deddeebiidhaan dubbisuudhaan. Cigoon wantoota gurguddoo sadii of keessaa qaba. Isaanis dubbii dachaa yookaan sobbooqa yookaan sooressa dubbii jedhamuudhaan kan beekamudha. Inni lammaffaan soorgoodha. Sadaffaan immoo sookoodha. Jechi dachaa yookaan sobbooqni yeroo tokko tokko sooressa dubbiis ni jedhama. Innis jechi tokko ergaalee adda addaa dabarsuu waan danda'uudhaaf sooressa dubbii jedhamuudhaan kan beekame ta'uu isaatii jechuudha. Sookoo fi soorgoo wal duraa duubaan lafee fi dhuka jedhamuudhaanis ni beekamu. Maloonni ittiin cigoo ittiin hiikan keessaa dandeettiilee adda addaa qabaachuun barbaachisaadha. Cigoo hiikuudhaaf dandeettiiwwan adda addaa qabaachuun barbaachisaadha. Dandeettiiwwan kunis immoo qoruu, qorachuu fi xiinxalanii ilaaluu fa'aa kan of keessatti qabatudha jechuudha. Mala dubbiin dachaa yookaan cigoon ittiin hiikamu. Tokko, dubbii dachaa cigoo uumu jabeessuun yookaan laaffisuun, dheeressuu yookaan gabaabsuun hiikaa barbaadudha. Eessarratti? Dubbii dachaa irrattidha jechuudha kun. Akka fakkeenyaatti fakkeenya tokko. Nutti haa tolu jennee harree manaa baafnee jedha. Jechi dachaan isaa harree manaa baafnee kan jedhudha. Soorgoo yookaan lafeen isaa immoo beellada harree jedhamtu mana keessaatii ariinee baasnee kan jedhudha. Icciitiin dhokataa isaa yookaan sookoon immoo balfaa yookaan xurii qulqulleessinee kan jedhudha. Gara fakkeenya lammaffaatti yoo ceenu cirracha darbitee kan buufte karaarraa abaaramuu keetii baateetoo namarraa. Jechi dachaan isaa baateetoo namarraa kan jedhudha. Soorgoon isaa immoo ati qofaatti abaaramuu fi kan jedhudha. Namarraa adda baatee qofaatti abaaramuudha. Sookoon isaa yookaan icciitiin dhokataa isaa immoo nama gubbaa baatee yookaan namarra kortee abaaramuu fi kan jedhudha jechuudha. Lama jecha dachaa ta'e lama yookiin lamaa ol garaa gara walitti fiduun cigoo uumuudha. Jecha lamaa fi lamaa ol. Fakkeenya. Miila lama qabdaaf muka lama hin kortuu tokkuma filadhu hamma garaa hirtuu. Jechi dachaan isaa hamma garaa hirtuu kan jedhudha. Soorgoon isaa immoo muka tokko filadhuutii korii kan jedhudha.
Sokkoon isaa yookaan icciitiin dhokataa isaa immoo waan tokko hojjechuudhaaf hin mamiin yookaan hin shakkiin kan jedhudha jechuudha. Hamma garaa hirtuu kan jedhu kun. Fakkeenyi lammaffaan dhageettiin badeera kan warra gamasii ani taa'een ilaalaa ati guurii baasii. Waa'ee maalii haasaa jechuudha? Waa'ee gurraadha. Jechi dachaan isaa guurii baasii kan jedhudha. Sokkoon yookaan hiikni kallattiin guurii gurra keessaatii baasii kan jedhudha. Hiikkaan dhokataan isaa yookaan immoo soorgoon isaa harii baasii yookaan immoo haxaa'ii kan jedhudha. Fakkeenyi sadaffaan harka wal qabachuun hundumaafuu tolaa kan wal bira jiru mala walii malaa kan jedhudha. Jechi dachaan isaa mala walii malaa. Hiikkaan kallattiin isaa yookaan walaloo kanarratti hundaa'e yaada walii kennaa kan jedhudha. Sokkoon isaa yookaan icciitiin dhokataan isaa immoo daba walirratti yaadaa kan jedhudha jechuudha icciitiin dhokataan isaa. Gara sadaffaatti yoo jennu jecha dachaa yookiin jecha hiika lama qabuun cigoo uumuudha. Hundan caala jettee maaliif boonta cufaa? Situ hin beekne malee caalaan amma dhufaa. Jechi dachaan isaa caalaan kan jedhudha. Soorgoon isaa kan hundarra caalu. Sokkoon isaa immoo nama caalaa jedhamutu dhufaa kan jedhudha. Fakkeenyi lammaffaan isheen si jaalatti ati maaf jibbitaa? Intala ulfeessi yaa gurbaa ulfaataa. Jechi dachaan isaa ulfeessi kan jedhu yoo ta'u, soorgoon isaa kabajii. Sokkoon isaa immoo ulfa taasisii kan jedhudha. Gara fakkeenya sadaffaatti yoo ceenu ani buna hin dhugu garaa kutadheeraa buna kee lammaffaa eegaa kakadheeraa. Jechi dachaan isaa buna kee lammaffaa kan jedhu yoo ta'u, soorgoon isaa immoo buna dhugaatii dhiiseeraa. Sokkoon isaa buna kee isa lammaffaa hin dhuguu kan jedhudha. Gara fakkeenya arfaffaatti yoo ceenu akka hin taane ta'ee seera uumaa cabsee harki na miidhamnaan miillaanan barreesse. Jechi dachaan isaa miillaanan barreesse kan jedhu yoo ta'u, soorgoon isaa lukaan yookaan quba miillaatiinan barreesse kan jedhudha. Sokkoon isaa yookaan icciitiin dhokataan isaa immoo dhiyeenya kanan barreesse yookaan immoo dhiyeenya kanan katabee kan jedhudha jechuudha. Miilana kan jedhurraati kan dhufedha jechuudha. Viidiyoon barnootaa har'a nuti qabannee isiniif dhiyaanne kanuma fakkaata. Hanga yoonaatti nu faana turtanii YouTube chaanalii keenya subscribe, like fi sharing goone yoo ta'e gochuu hin dagatiina. Nagaan tura. Doofummaa mancaasee lammiilee kan qabu